manaa irraa boqote hin heerumne jette carraan ilma namaa kamuu nama ta'uu qofaaf ni jaalatama kan jedhu calaqqisiisaa jechuudha wanti mucaan sun jaalateef. Mucaan sun ammas gaafa nama hiqaamaa hin qabne fakkeeffata hiqaamaa sumaalellee lammii kamiitu haa taatu gaafa baafatu lapheen nama kamiitu gaafa qabamu ni dhaatti. Kana jechuunis waan qabamu sanirra fedhii haadha manaa kootiin hin guuta. Rabbii gaditti isitu natti aana. Namni tokko haadha manaa gaafa gammachiise isilleen umraa hagootu kan jedhuudha malee dhibbaan dhibbatti dhiirti tokko parsantii dhibba keessaa waan borduuf warra tilmaamuun nama dhibu. Kanallee ni balleessiti. Akkasumas immootu dhiironni Oromoo gaafa akka fakkeenya raachuu taajuu shurrubbeen mucattii sanirratti gaafa tarkaanfii fudhate namoonni hedduu kagaddee ni jira. Namoonni hedduu mootuu isaa ajjeessisan caala waan sanirraa haa barattu kajedhe ni jira. Isaa mucattii duute san caala mucattii tanatu du'an akka galma dhugaatiitti hin dhugaasin ta'u. Mucattii gaafa taajuu shurrubbee ajjeessisan caala tanatu duutuudhaan jechuun barbaada. Tokko mucaa kanaaf barreeffama takka barreessitee ilmaan Oromoo yaa Rabbi nagaan naa baasii kan jedhuun calaqqisiifne. Ammas immootu bakki isiin dhayite suni obboleessa miti obboleetti miti silaa dubartiin haadha manaa abbaa manaa gaa'ela irraa qabu tokko salaamatuma nama godhuun hin ta'u. Warri mormatti hirkatee salaamata godhe sun haadha faatee sadarkaa tokkoffaa kan namni jedhuun haadha faatee daran tataate haati faatee bifa jijjiirattee dhufte caaltu amaan taate. Tokko ijoollee Harargee akka sanyii jaarraa abbaa gadaa akka elemoo qilxuutitti neevar foreevar diskwaalifaayiz kaartoonii duwwaa isin goote ijoollee Harargee akka Oromoo caalayyuu akka Harargeetitti. Maaliif ummata kabajaa ummata olomaayin keessa baayyatu kutaa mara keessa osoo jiru mucattiin tun baatee peepparii tokkocha barreeffama namoota hayyoonni barreessitu keessa barreeffama abdiin baale gaafa wallagga miidhamte barreessinsa nagaa ammaatittan seef godhe qaba barreeffama hayyuun barreessi. Wallaahi mucattiin tun neevar foreevar dhiirawu amma boodas immootu carraa heerumsaa yoo gurbaa gowwaa dhiira surree malee surrii hin qabne yoo taate malee dhiirti amma booda jireenya isii keessa oltu akkuma ammaa kana forsuu taa'im fedhii foonitii jecha taabtaaf jettee yoo deemte malee jireenya keessa dhiirtiin oltu. Maaliif akkuma nagoota akkuma kana goote bor nagootedha dhiirti. Warroonni miira keessa sanyii kanaa dhiifama isin jaallaa isin kabajaa akkuma na goote kana isa gooti kan jedhu akkuma isa goote kana na goote ilmi dhiiraa waan irraa osoo taane waan guyyaa guddaa konkolaataa wantoota adda addaa bikaalaa isaa kan akkasitti kasarame sanbara yeroo nagaa yeroo namni biyya namaa keessatti miti yeroo buleessi namaa amaanaa garmanii kenna ammas amaanaa inni biraa qabullee isin dubbiin naatiif ta'e beeksitte oolu haati manaatiif abbaan manaa waan walitti qabdi waan rabbi beeku waan namni beeku waan sanchuuf amma waan kaleetiin kattiitiin tisiifate biyyasa waan ma'e bakkattummaa fiindeenya keessa waatii biraa waattu hidha ilma dhiiraa walitti uumiyaatee fide kaayimu keessatti. Kana jechuunis meetiyaa tokkoo isin keettinaalaa yoo dogongoree isin gadi bahe maaliif bineensi bineensa caalu bineensa garraa nyaate deebee nyaatu dubartii kaayoo keessa jira bineensi camaa naacha jechuudha. Kana kaanti soogeessa jaatama qabu sikistiishaa bishireessa isa kaayoo keessa jira bulultaan jarraan kan kee bareeduu isa osoo hin taane akka dogongoraatiin rabbiin ittaa sababaatu jennee tineessatti kanannaa saban maalifi obboleessa kennaa toboleetti kennaa maleedhaa keessatti sundarabiyaa keessatti carraa waggaa tokkoo akkan taanitti adabamu. Mudhiisitti wallaahi boqochuun filadhaan sundarabiyaa keessa sanuu bifa adabbii diinaa dhabamuu fi adabbii hawaasa biraa gargar namni beeku ni beekamu waan kana ta'e mucaa kanaas ni beekna maatii mucaa sanii maal jiraa nama beektanii akka aadaa oromoo jettan sirna oromoo dhiisinis waltan fira yookaan fira isaatiin jaalatamaatiin tan jennuun isatu dhiite hojima isaa rabbi isaa kafala ammallee dubartii mana namaa seentee baatu walii gaddamtu. Musuuletti fuudha yookaan harmannaa fuudha jedhama jecha oromoo jedhu jechinaan jedhe kun galma dhugaatti eegi jedhina kanaaf maatiin isaa itti doorsisa akkasumas immoo warri mucaa kana dhageettii waliin qabu sundarabiyaa keessatti warri silaa hin akka namaatiitti dalagatu irraa qabamuudhaaf baga rabbi isa kana jedhaan warra maatiin shira yookaan inni fuudhu inni shabara oromoo irraa qolatu san har'a waan ulaan gaa'u itti banameef ulaagaa hedduuf banaasi ta'e caaltu. Wallaahi walitti sun bara gadda gaafa itti kan amma gadda fuudhu
akkuma namaa raacaaluun du'eetitti uffata gaarii uffattee jirti uffata gurraachamani. Galma dhugaa dubbiin afaan isin badiin dhiifama gisee takka beeyta waan biraa osoo hin ta'initti waa heddunatti dhagaame dhugaa rabbi dubbatuudhaaf maa inni beeyta jaarti haacaalu hin deesseti wanni walitti fidoo osoo hin taane dhugaadhaan jaarsa isiiti fi haacaalu hin deessa walitti fidoo osoo hin taane haala adeemsa jaarti haacaalu sattu wallahi saajani maalif arra dhugaa haacaaluun du'e waggaa meeqa ni beeytan isin marti keessanu guyya takka isii ati kolfitee gartee gadi hiikkattee dhabatu hin gare gadda baqqaa yeroo mara jechuudha isii taasisa biraa galtee jechuudha bishaan baana keessa waggaa meeqa akka turte caaltu arraa miti namni beeku duraan beeytan isin galee waggaa meeqa biyya kana keessa teettee ka agartee waggaa meeqa hin jijjiirame amma asii gartee kaayeroo dhayitee kaayerootti jijjiiramuufi isin gala san osoo hin taane arra isii tun ijaarsa ofiisan maa hin gaddineedha waan biraati miti ijaarsa ofiisaniif maa hin gaddine yookaan miidiyaa kana rabbaate mee oromo du'aayinaa godhaaf maa hin jedhini oromo jaalalti oromoo keessa jirtu feeki tokko sitti gadda obboleessa keenya kamiin irraa muramte san namni gaddiin namni hin jira hin jiru akka shamara oromootitti shamarri durisa jaalatte osoo amma gaa'ila duuka ijaarre wallaahi billaahi ni jaarattu kamacarraan itti fide kana boruuf taalluu kan qabettu maali beeyta jaalala feekitti oromoo keessa taa'imsa amma jaalala dhugaa ka irratti qaamatiin osoo taate namni nama ta'uuf wal isa mallas dawaa bita malee fayyaa isa mallas jatuusa malee ettiruu fi dhugaa bituu hin danda'u keessan shamara oromoo jengeera oromoo jenga shamara oromoo jengeera oromoo fakkii kana dhaabbata oromoo amma bakkisiin faayidaa hiriirsaaf oomishanii gaafatuu waan nyaatu shamara keessaa kan ta'e gaarii kan nyaata. Warri shamarranii warra sana jiraatanii akka carraa miira keessa maaltu isin keenya jechuun ni danda'u. Wanti nu bahe as keessattuu bakkitti shamarri takka takka dogoggortu ani dhiirota akkana itti taphuuf kan namaa bakkitti nuuf qusachuu danda'a. Salaamaa fi walaakum salaam dhugaa si meeshaa keessaa rakkabadha. Thank you.
ويقول لك أنا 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 أنا